uma fi umamni sirna gada ke satti kabajamaada ke satti umamni kabajamaada laftina gawa inaga kan jennu laftina gawa inaga kan jennu lafti suni naga wayi wayi iloleni jachu wa ngotolu ballolu ni barbaade ba katte galla ki se tarsas yo barbaade lolu atte galla ki se tarsas yo barbaade mo na matu manchaasa mukato ko manchaasa lafata kammo seran alammo garasi baq ay sewarate wonnan tane rattojjat kemikalan tane rattojjat laftina gawa inaga kan jennu fkan sektor kuna kata kana durat lalama ture kesa kara bau danda un karora sektoricha olka su danda ufi rawi sektoricha ol gudi su danda u karor sene turre akuma amma kana chasa kenya gudina fi magala rajiran fana marianne chasa sadar ka biro tijuru fi sektoro tatu amni sa biro fta efi fana marianne oji egalle oji barakana rawa ne kesa tu milki wangi gurgudo ni tiarga maniru kesa tu sektara kana fojiwan kenna man keessa kanaka sena oromo korachu ada artifia fan oromo korachu misomzu fi baballisu kanjedu ojiwan yojetama turani isan kana keessatti ojiwan nakka milkaina kuddatti lakko wedojetamani jirani keessattu gama adatin ojin nutbara kana ojannet milkovne qama dimilalu fana taudan sirni gada oromo sirna barnota keessa akagaluta famun danda amira hawi umata kenya fi yero gara garatis nisa ka ture qabatamati jirre kindom kinde summa sektara kenyatin ojin kun ojetame kitaba matansi sudan biro barnota timbarsi suye gele jira jechura in kun milka ina guddada biro na daf turizmi oromia kuma biro le bro lapsidan undaye mandeti mata isa qaba gurmain sa mata isa qaba amma anat tinano amma anat gurmain sa qaba biro kun yero baye daf yero era daf go sa era daf biro ti yefano narganne biro iban siyasas erratu beda kesayu umanni oromo adasa enyuma sa senasa korate beksifachu akandandey waltaji won garagara ratti sirriti ol kase agar siso akandandey ibatur mirchin barbadama garu hojinsa hojin enyuma oromo hojin ada oromo ujin du da oromo sadarka wala na takabe yakmulatu barbadamu bifu bareda tayen ufata da ufanne asit tergamun ken matani sair gabira qaba wajira da turizmi jechune maqaf qofa don tayen ufin ufatihen ejjati ken dubbin ten gochi kenna wajira da turizmi fakkachu qaba kan jedame kallatin ka gune bayena tole gar gama gama yo debino gamagami wanninni barbaachi suufi tokofa anqin barkum lama kudani sadi heesat mullate wala garsi suufi irra barachu kallati fuul dura tamo gaba karor barkum lama kudani afuri heesat anqinno barkum lama kudani sadi heesat mullatan mal mal fa kami fo ye fachu kamna inne to ufta itu mamne iu itu manne aknu rafo ye fannu fakkanu wan gari ojannu hawas ke nafwa gari akbusnu fu fayyada wajira ada turizmi wanninni abate kayo nisa ada ofi kan ada sabatokko ada ummata oromo kan tsufi ada isa guddifachufi umman oromo kesattu sektore kun cinna yohjete ada isa guddisu kesatti ge gudda kan kamta usati kesattu gama adatin ojin nutbara kan ojanne timilkovne qama dimilalu fana taudan sirni gada oromo sirna barnota kesa akagaluta famun danda amira hawi umata kenya fi yero gara garatis yanisa ka ture qabatamati jirre kindom kinde summa sektara kenyatin ojin kun ojetame kitaba matansi sudan biro barnota timbarsi suye gale jira jechura in kun milka ina guddada gama senatin soji wan gurguddo no jetama ni jiran diban gara gara kesau bajeta wal qabate humna nama ijarame bekum saidate teknoloji hidate horacha de mu kesat gagge samana sanatae akka barbadet wuji sana hoggan wakan dandeñ mana sana gagges wakan dandeñ di bajaba tore chat fedi akadab wanu ma sarat ummani akajib yokan ammo akati keselal wadama tore amma garu jijjira makka biyati jurfan tiye fanno akamotumat kenna mifana tiye fannon
argama dufere cha buma magala finfinne kana garsisu qoranno tokko ru tumurame barakana ummata biragau dandeera akkasumas seena ummata oromo warji irret qoranno ballanga geefameera oromo warji ajeda male qoranno ni oromo warji irret geefame umman oromo e sajiraacha ture akkamti jiraacha ture kanjedu waan balla kani ragan guddan kan itargame fi qoranno oromo ittana ni fille buurata u kan dandau qoranno guddan tokko metanfameera jiddina faani yookin mo qoranno nafaan oromo irret geefamu mattan sami ummata biragaeera jijjira makabiyaati jiru faana tiyefanno akkamotummaati kenname faana tiyefannon argama dufeerecha kuni maali nifa tokofa gaggeessan gaggeessararka sararkan jiru beekumsa mana kan akka hoogganu godhan namni sirri iddoo sirriitti ogummaa seektarichi barbaadu lammatammoo ogeessi ogummaa sana gonfatee jiru mana sana ijaaruu danda'u ce'isuu danda'u gara seektaraatti dhufaara kanaanis hojiin bu'a qabeessi keessaayyuu qorannoodhaan walqabatee qorannoo aadaa irratti qorannoo seenaa irratti hambaalee irratti hawwata turizimii irratti qorannoon baay'een kan gaggeeffaman kan publish ta'an kan ummata bira ga'an hojiin seektaricha yeroodhaa yerootti ummata biratti mul'achaa mootummaa birattis mul'achaa dhufeera ammas kana yoon jedhu ammas xiyyeeffannoo guddaan kan barbaachisu ta'uusaa. Akka godina Harargee Lixatti hambaawwan iddoo hawwata turizimiidhaaf ga'uun qabnu keessaa holqoota lakkoofsaan hedduu kan ogeessi holqaa sadarkaa Oromoo qabnuu fi holqoonni biyya alaatiilee dhufanii qoratan holqoota hedduu qabnu. Godinni Harargee Lixaa holqaan beekamtii hedduusii dabalataan iddoo amantaa kan waggaa hedduu lakkoofsisee qabna. Caruuraa fi kan siddoo umrii turu sulusii dura miliyoonaa shanii ol qabdu achitti sunis jira. Iddoo hawwata turizimii hedduu jira akka godinatti. Kanneen beeksisuuf immoo hanga humna mana hojii keenyaatiin brooshiratti ni baay'isna. Kitaaballee maxxansinee kitaaba iddoo hawwata turizimii godinni Harargee Lixaa qabu kan jedhu kitaaba 500 maxxansinee bara kana godinaalee Oromiyaa hunda biraan gaafa gamaa gama kana kurmaana dhufu kanneen jira. Seektaraalee godinaatiif kanneen jira. Baanara guddaa maxxansinee guyyaa ayyaana turizimii addunyaa sababeeffachuudhaan baanara guddaa irratti iddoo qabeenya hawwata turizimii godinni Harargee Lixaa qabu mooraa waajjira bulchiinsaa fi waajjira keenyaa dura maxxansinee namoonni akka daawwatan taasisaa ture. Akkasumas immoo jechoon daa'immanii maxxanfamanii uummata bira ga'aniiru gama qorannootiin hojiin bal'aan hojjetameera. Akkasumas gama aadaa uummataa beeksisuutiin sirni gadaa waggaa faffaasa sababeeffachuudhaan korrii adda addaa gadaa irratti gaggeeffamee jira. Sirni gadaa sadarkaa maalirra jira akkam ta'uu qabaa kan jedhu duudhaaleen sirna gadaa maal turan kan jedhu qorannoon adda addaa gaggeeffameera. Dhaabbilee adda addaa faana ta'uudhaan ayyaanonni uummataa karaa seenaa Oromoo sirriitti beeksisuu danda'aniin gaggeeffamanii jiranii kan akka ayyaana Irreechaa haala rakkisaa keessatti karaa miidhagina isaa fi duudhaa isaa eeggateen gaggeessuun danda'ameera. Injifannoo Adwaa karaa gahee gootota Oromoo agarsiisuu danda'uun wareegama Oromoon ijaarsa biyya kanaa fi birmadummaa biyya kanaa eeguu keessatti qabu karaa agarsiisuu danda'uun gaggeeffamee jira. Hambaawwan seenaa gosa miidiyaan arganne fi Oromiyaaleen beekuu qabdu holqoota masirra deebi'ee kan isin jedhu holqii Aayinayyee jira. Godina Harargee Lixaa Aadaa Oromoo keessa holqii kiiloomeetira hedduu achiin deemee Baalee walitti ba'u. Qorattoonni biyya alaatti irraa dhufanii qoratanii jiranii kavareejii miidiyaan arganne iddoo san doojira wanta laalame Oromiyaan beekamte qabeenyi godina keenya jiru guddaadha. Inni biraa masgiida Harallaa jedhanii Harallaa jechuun namoota kanaan dura turan jaamiiti kan yaadamu masgiida yeroo dheeraa qabu Nyusaa Naabohi keessatti argama. Bosonni Dindiin jira aanaa Hancaar keessatti kan argamu. Aanaa gumbii Bordaddee keessatti iddoo amma kaasii kana Cororaa fi Tikas qorattoota Jarmanii irraa dhufaniiti kan qoratanii. Akka godin keenyatti wanni baay'een jira. Bishaan hawwata turizimii ta'uu danda'an akkaataa teessumni isaanii akkaataa isaan yeroo gaarii irraa bu'an bu'an dabalataan baddaan hawwata turizimii ta'uu dandeettu. Qabeenya uumamaa kan achi keessatti qabnu sun akkaataa nutti kunuunsi aadaa qabna safuu qabna Oromoon seer mukaa qaba. Mukaa akka hin kutamneef kunuunsi mukaaf godhamsu mataan isaa hambaalee seenaa aadaa keessatti galmaa'uu qabu. Akkuma namni seer qabu
orin ser kaba fardar regangen hari ser kaba mukhi ser kaba hunda yoromu birat serri sunin ammo nu birat laf kabate madalle wantane nu ummati oromo borana oromo guji sir nagada do addanin kutin o gadeera farroti tufufa ture kanaf ambale ada kangal mesu wanni tidema majru halgari ni tidema majra persenti ni inna manta gubba jiru persenti gare tun dandama setter kuni hukuba fi yalla deme gudinna kala kana fidu kan dande dinna ta ummanne de garu qaba woroti wolin hojjan undi sanitiyu misens kantiani setron baayen kanjir ta usat setter kunis cina da bachuti qaba hawas badan cina da bachuti qaba sarka biroti kase sarka haga gudinatiti de gas badan yongo da mefi kesattu umman ye fanna kene yotti hojjate tara kana ni gudachu ndanda yaade dan kabu tawu sati gama tourism tinis akasuma imala oromia ero jal qabatif gagge sene jira imala oromia jechu dan kani gara sulle kintama kana kesa egalle haga garren bale fi sofu marit ogesota media fi dawachi to tabiye kesa fi biya la qabachu dan oromia image oromia jaru ndanda amera qabeenya oromiyaan qabdus aga tokko beeksisuu danda'ameera yeroowwan itti aananii bu'uura baratti keenya jedhee tayyaate. Qaamni kamiyyuu gaafa sadarkaa waltajjii taa'ee waa haasoo tolfachuu barbaadu Oromoon aadaa si dhabdee, seenaa si dhabdee, afaan si dhabdee kan jeetti kaasu. Waajjirri aadaa, seenaa, afaan Oromoo tokkotti yoo jiraate waajjira aadaa fi turizimiiti. Kanaaf waajjira kana sappoortuu gochuudhaan, bajata itti ramaduudhaan, ogeeyyii ciccimoo itti ramaduudhaan aadaa uummataa kana waliin taanee aadaa gaafsuun aadaa jiru qaba. Akka Oromiyaatti aartiin karaan ittiin jabeessuu dandeenyu karaa waldaaleeti jennee amana nutis. Waldaalee yoo jabaatan ogummaa isaanii waldaa ogummaati. Ogummaa isaanii cimsaa deemuu danda'u. Kanaaf jennaan waggoota muraasan duratti waldaaleen ijaaramanii jiran. Waldaan sun walqixa jabaa miti. Iddoon waldaaleen baay'ee jajjaboo ta'anii fi itti fayyadaman ni jiru. Waldaaleen yeroo itti ijaaramaa, yeroo itti diigamaa deeman immoo hin jiru. Kana keessatti waldaan akka faayin aartii, waldaan fiilmii fi tiyaatiraa, waldaan piroomootaroota isaan kun jajjaboodha. Waldaa weellistootaa aga tokko laafinan qaba. Isaan sana jabeessuudha kan nurraa eegamu. Akka jabaatanii biiroo kenninee fi waliin hojjechaati kan jirru garuu laafinni tokko darbee jira. Qaawwaa sana guunnee professionals waan ta'aniif isaan ofii isaaniitiin hariiroo faana qaban tolfatanii jabaachaa akka deeman gochuudha. Gaheen mootummaan qabaatu isa kana ta'a. Hawaasni Oromoo duudha isa beeke, safuu isa beeke, aadaa isa abbaa kunuunfata. Aadaan abbaa malee abbeeraan qabu beeke. Abbaadha aadaa isaas kunuunfachuu danda'u. Hawaasni akkasitti xiyyeeffannaa itti kennee dhimma aadaa irratti, ardaalee jiraa irratti, hambaalee seenaa qabeessa irratti waajjira mootummaatiin duratti inni dursee kiyya wanni kun naaf maltee falmachuu qaba. Yoo abbaan iyya tolaan birmataa jedha. Abbaan iyyachuu qaba. Seena isa haadha isa kunuunfachuu mala waan ta'eef hawaasni Oromoo hunda caala kiyyaana laallata jedhee xiiqin hojii kanatti gale. UNESCO irratti akkuma galmee qofaa miti bu'a qabeessummaan isaa sadarkaa addunyaa irratti akka mirkanaa'u hawaasni keenya waajjira aadaa fi turizimii cina dhaabbatee deeggarsa adda addaa akka inni godhuu fi dhaamsa dabarfachuu barbaada. Dhaamsiidhaan akka dhaamsa qabu jalqaba seektarri aadaa fi turizimii qoftiin aadaa uummata Oromoo tursiisuu hin danda'u. Lammaffaa manguddooleen jiran hanga danda'ametti maatii isaaniitti irraa kaasee aadaa kana dhalootaaf dabarsuu qaban. Inni biraa dhaloonni wadarraa dhufu kun aadaa jiru kan aadaalee amma badaa jiran fakkeenya sii kaasuudhaaf yoo intala kennatan namni beeku hin jiru dhaloonni amma. Nu bira immoo akka mana hojiitti barraa'ee qoratamee taa'u osoo hin ta'e piraaktikaalii hawaasni aadaa isaa ganamatti deebi'uu danda'u qaba. Seektarri kun seektara baay'ee xiyyeeffannoo argatee ture miti. Rakkoon loojistiksii guddaa waan jiruuf namnis gaafa dhufe seektara kana keessatti milkaa'u jedheeti kan yaadu. Seektara akka waan adabameeti seektara kana kan laalu namni gara kanatti yoo ramadame hooggansa isaa ta'u hojjetan.
inni kun qaawa bana yeroo hundayyuudha kun fooyya'aa dhufeera inni kun marii adda addaatiin amma yoo agarteerta ta'e hooggantoota godinaa fi aan agaanatti jirantu waamame duratti godinaa magaalaa qofa faana wal argina dhimmoota kanarratti caalatti mari'achuudhaan caalatti onneessuudhaan hojiin akka hojjetaman gochuudhaaf kan ol waamne fi inni kun caba jennee yaannaa akka cimnaatti waan ilaaluu dandeenyu haaluma rakkisaa keessatti hojiiwwan gurguddoo hojjennee jirra qaamota adda addaa faana qindaa'uudhaan bajataanis yoo ta'e bajata mootummaatiin olitti kan ta'u qaama adda addaa irraa mobilaayiz gochuudhaan hojjechaa turreerra. Inni kun akka cimina guddaatti haala jiru keessatti hojii bal'aa hojjechuun danda'amuusaa akka cimina tokkootti ilaaluu dandeenya. Kallattiin bara 2014 xiyyeeffannoon mootummaan seektara kanaaf kenne guddaadha. Seektarri kun seektara hiyyummaa sirrisuu danda'u dinagdee damdameessaa keessatti xiyyeeffannoo addaa kan qabu badhaadhina gama hawaasummaa fi siyaasaa fiduu keessatti xiyyeeffannoon guddaan kan kennamee fi haaluma bara kanaatiin kan caalu hojjanna jenneeti kan amannu keessattuu gama turizimiitiin qorachuudhaan beeksisuudhaan hojii caalmaa hojjanna jennee yaannaa gama aadaatiinis akkasuma qorannoon ammammaatti eegalle afaan irratti duudhaa Oromoo ol baasu irratti bal'inaan kan hojjetaman ta'u. Namni dachi irratti uumamaa fi uuma irratti badii hojjete yakkamaadha jetti caffeedha. Yakkamaadha jetti sirna adabamuutu jira jetti sirna mukaa tumametu jira sirna waaqaa tumametu jira sirna lafaa tumametu jira yakkamaadha jetti caffeedha.